Akkam jirtu daawwattoota keenya, nagumaa fayyumaa sin jedha. Faarfannichi bayeessaa yoo bayeessa taa'ee siniif daballaa, yoo jaalatta share godhaa, like godhaa sin jedha. Har'ammoo sinii qabadheen jira. Amma waa'ee rifeensaan sinii qabadhee dhiyaadhe jedha. Amma nan tokkofadhee kabadhaan beekee deemuu beeku dhaadhee malee siniin jedha. Amma hidhadheen bulaa, shaashii qal'ootti hidhadheen bulaa, beestaalas hidhannee bulaa, dhadhaa sin dibattuu, dhadhaa sin dibattuu, waan argattan qibaattisaa ta'u dhadhaasaa ta'uu sin jedha. Ani immoo tokkofadhee malee ayyaana gateeffan tokkofadhee malee hin tokkofadhu jedha. Asitti immoo xiqqeessitanii qarqara kanatti immoo irraa murtu sin jedha. Xiqqeessitanii kanaaf naa dheeratee sin jedha. Amma immoo siniif filla. Amma immoo suutattanii fiixee ishee takkatti filattu siniin jedha. Boodarra immoo innaasa guddaatiif filtaane filaashii miidooshii kanaan filtu siniin jedha. Kinoosa kanaan booda immoo ittiin innaa filatte isa guddaati ittiin filattaan siniin jedha. Immoo abukaadoo jedhama. Looshaan immoo looshinii kan jettu kamitti barbaachisalee qorraadha. Qorraadha. Walumaa isin dubbisuuf filadhamu. Kuni qorraalaas kireedii qorraalaas. Kun immoo looshinii jedhama. Looshinii jedhama jedha, abukaadoo jedhama. Abukaadoodha. Amma isiniif hin dubbisa. Qibaatii abukaadoo isiniin jedha. Amma immoo na dubbisa. Qibaatii abukaadoo dibadhaa isiniin jedha isiniin jedha. Itti xaragadheera durasii hin jedha. Dhumarra immoo xiqqoo ishiitti xaragadhaan jedha. Booda immoo nan dhaadhaa. Looshinii jedhama. Lama qabnaa sin jedha.